Ta'uu baqataan dhokataan isa jalaan bahu. Yaa Allah, faaruun keeti galanni si haa ga'u. Waan ati naaf laaffifne dubbachuu hin danda'u. Arraba koosi malee anu beeku hin ta'u. Yaanni koo karaa kee gaarii akka ta'u. Dubbii dheeraa keessaa hin dhabu haa ta'u. Yaa namni dhagahu nasihaa naaf yaada ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Namu amma danda'u ogummaa harkaa qabduun taahurra sigoo wayyaa kuma jedhamnu. Gumitiin Islaamaa qoodarra hafuudhannu hattaa waan biraallee hojjechuu dadhabnu. Diiniidhaan dhaloota keenya guddifannu, dukkanarraa borii Quraana ibsannu. Qabna qajeelfamaan irraa fudhannu, qawliin banneen dabnee kan ittiin dhaadannu. Mucizaa Islaamaa Quraanatu qabnu, abadan matumaa dhabamnee hin dhabamnu. Gooftaan inni nu kalqe faami nuuf kennu, mee jaluma jalaa hojiitti adeeffannu, ergaatiin Islaamaa caalaatti hubannu, khayrii facaafannu, sanyii babbareedaa ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Nama ta'u abadan gufuun isan dhahu, namni gufatu namaa deemu ol kahu. Kunu fadli Rabbii tumriin koo har'a gahuun, Rabbiin malee maaltu waa nama gochuu danda'u. Baqataan dhokataan isa jalaan bahu. Yaa Allah, faaruun keeti galanni si haa ga'u. Waan ati naan laaffifne dubbachuu hin danda'u. Arraba koo si malee nu beeku hin ta'u. Yaanni koo karaa kee gaarii utuma ta'u. Dubbii dheeraa keessaa hin dhabu haa ta'u. Yaa namni dhagahu nasihaa naaf yaada ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Rabbitti gootee rahmata kee guddaa ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Rabbitti gootee rahmata kee guddaa ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Daandii nabii Rabbii baasan akka deemnu, akka seenaa sahaboota irraa barannu, daandii jaraa deemnee abad karaa hin bannu, meeshaan Islaamummaa citaa laallannu. Seenaa uummata gaarii utuu lafaa qabnu, akka dhabne malee hireellee hin argannu. Silaa waan mana barnootaatu barannu, Islaama qofaa miti silaa jarri kaanu. Ergaatiin Islaamaa jarri isa barannu, seenaa gaarii kana waan qooduufi qabnu. Bakka ilmaan keenya tarra guddifannu, sammuu ijoollee keessa akka dubbifannu, taanee taasifannee akka mul'ifannu. Rabbi irraa namnu kajeela waa hundaa ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Gara yaada kiyyaa yoon achi sin geesse, dhaamsan qaba hamma Rabbiin naa mirgeesse. Ragaa gaggaafadhee ka'ee tan barreesse, yaa Rabbi naa dhiis waan hundi akka balleesse. Akkan jabeeffadhu amrii kee jabeesse, jajjechuu hin danda'u naatiin irra keesse. Waanumati qalbii kiyyarra naa keesse, fuudhee uummataan gahaa qalamaan barreesse. Kanuman si gadhaa yootiin haadha keesse, yootii ergaa kiyyaa uummataan naa keesse, akka uummanni ati keerratti of jabeesse, akka laaluu fageesse, khayrii waliif yaada ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Daawwan keenya jara namanni isa gahu, akka jarri miseensa diinii kanaa ta'u, akka jarri kufrii hubatee deebi'u, utuu arganii diinii kana gaarii ta'u, ayyaana daa'imaani akka inni mi'aawu. Utuu argee silaa eenyu dhiisee ta'u, addunyaa akhiraa silaa najaa ba'u. Kaayyoon keenya dura daawaa jara hin gahu, namni qabu gurraa akka ittiin dhagahu. Karaan kana malee namni najaan bahu, qalbeeffadhu dubbii kana dhugaa ta'u. Ni agarta ifaa dukkana akka ta'u. Dubbiin dhaalan ta'u filachuu barbaada ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Ebadee anama sanama gabbaru, ebadee ebadee kamuka gabbaru, numa jira kunoo ka qabree gabbaru, too Rabbiin kan waa hunda kalqe jiru. Yaa namticha hoggaa keetti man aaru, mana borii deegee waan hin jirre jaaru, nafsi ofii zalamee irraa burkasaaru. Yaa booddee badiisaa hammam turu waaru, gooftaan humna qabu kan waashuu meeshaaru. Abadan nama isatti waa qindeessumaaru, wanti shirkii ga'uun jiru kan hin naaru. Yaa ulamaaf daa'ii akkana taabaaru, tokkichummaa Rabbiitu ummata waa maaru, daahiin keenyaarra waan gaariitti jiru. Du'aa kadhachuudhaan namu akka gargaaru, isiniifan himamee gurran waa tahaaru. Namootaan jiru diinii dhumaaf yaada ala habibika Ahmad Nuur al-Hudaa. Yaa obbolaa diinii fagoo dhihoo teessu, nagaan kiyya ammaas isin naa fageessu. Rabbiin diinii isaa irratti isin haa siheessu, millaa nabiyyi irratti meenuu haa jabeessu, oduu khayrii tokko isin naa fageessu. Waan Rabbiin nuuf kenne isin dhageessisu, isin biraa geessu, hin dhabu faayidaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Ajaa'iba Rabbiin nama agarsiise, fedha Rabbiin guddaan khayrii quunnamsiise. Baay'ee qaba Rahmaan akka agarsiise, kaafira jajjabaarraa nu hasallamsiise, nama baay'ee islaamummaatti amansiise. Karaa dinii akkiitti harka kennisiise, alhamdulillah jedhee kan na dhageesse. Akkee argee ka'ee ani isinii odeesse, garii ziyaaruullee Rabbiin naa mirgeesse, hamdee nu jabeesse, hojiin Rabbii guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Yaa Rabbi itti buusiya rahmata kee guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Yaa Rabbi itti buusi rahmata kee guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Gumiin daa'iwwanii waan jabaa hojjete, qawli Rabbii guddaa quraana qabate, amantii adda addaa walakkaa dhaabbate, falmee falmisiisee haqiiqaa dubbate, nama Rabbiif dubbatu eenyutu injifate, nama dhugaa barbaadu keessaa booji'ate, nama dhugaa barbaadu keessaa booji'ate, dukkana dachaa keessaa namni qabaafate, yeroo gufuun diinii akkana baay'ate keessa kunoo quraanni gariitti mul'ate. Yaa gooftaa guddate siitu baay'ee qabdaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Abbaa laafuuf qabaa nama hundaan taasisu, gara daawaa godhee nama amansiisu. Rabbiin umrii keessan siniif haa tursiisu, nasrii diin islaamaa sin agarsiisu. Rakkoo daawaa keessaa sin sabarsiisu, akka jiruun gurri nama rifachiisu, kanaafuu yoo amanaan nama gammachiisu. Rabbiin nama ofii kophaa gad inniisu, karaa ofii jaallatu isin agarsiisu, jajallaa dadhabaa siniif diriirsu. Ammallee wal jala siniif hiriirsu, fedhii sinii guute sin gammachiisu. Sin jala hachiisu aduwwi haasidaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Hojiin Rahmaan kun waan nama ajaa'ibsiisu, quraanni kun takkaa hojii ofiinnisu, haqiiqaadha dubbiin nama gammachiisu. Rabbiin rakkisaa irratti sin sabarsiisu, kun waan mu'mintoota hunda qalbii jiisu. Jabaadha abbootii amantii amansiisuun, gammannee Rabbiin sin gammachiisu. Khayrii duniyaa akhiraa sin argachiisu. Jaraatti diriirsu qawlii Rabbii guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Baay'eetu amane matootiin nasaaraa gama kibbaa kanaaf bakka adda addaarra dhagahee kan dhagee gaafadhee jararra, galata kee yaa Allah mootii waa hundarraa, namni nu amanaa guyyumaan guyyarra, ammallee nu buuftee imaama jaraarra, simannaa islaamummaatu eegamanurra. Yaa jarri amantan naannoo adda addaarra, yaa jarri qajeeluma argattan Rabbirraa, wallaahi milkooftan sinii tolte jarraan. Rabbiin zambii keessa hanni keera sinirra, Rabbi sin haa tiksu waa maasiyaa taatirra. Namni diinii khaddamu kun ooltuma jira, seene daawaa naqee lallabee achirra. Rabbiin keessaa funaannataara jararraa, sanurihim ayaatinaa jira qur'aanarra. Hojiitu fassara bula yeroo hundaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Jara daawaa jiratti godhetu milkaa'ee, sababa jiraatee meeqan najaa bahee, matooti qofa kan godhatu rooba ga'ee, mata kan garuu hin danda'u lakkaa'ee, karrayyulleen baay'eedha kan islaama ta'ee, garii haasofsiisee ergaa isiniin gahee, diinitti harka kennee kufrii jalaa bu'ee, nahmaduka gooftaa guddinni kee tahee, yaa Rabbi ergaan kee bakka baay'ee gahee. Kunoo daa'iwwantu sababatti ta'e, haqqi yaa Rabbi guddaa jaratu ittiin gahe. Yaa daa'ii islaamaa Rabbi isiniif ta'e, erga daawaan keessan Rabbiif jecha ta'e. Sochiin keessan kunoo bakka gaarii gahe, sanyiin si facaaftan ija isinii bu'e. Bakka guddaa gahe, gammanne gammadaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Akkas godha Rabbiin gaafa namaa tolchu. Galgala milkeessuu guyyaa deeda oolchu, khasaaraarraa boree gareerraa of oolchu. Maalilleen jallisuu namanni qajeelchu, namanni jallise seenyuun qajeelchu. Kana keessa daahiin khayriin gadachuun gabaasa dhaabbannaan harka duwwaan galchuu. Karaan nama laaffiseen dhaabbachuu waan inni mirgeesseen qooda ofii baachuu. Nam tokko kan Rabbitti amane argachuun hanganan jedhamu kan keenya gammachuun. Haajaa keenya miti lakkoofsa baay'achuun hadafa keenya hin ta'in baay'inaan dhaaddachuun. Itti waammachuudha karaa Rabbii guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Ya Rabbi itti buusee rahmata kee guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Ya Rabbi itti buusee rahmata kee guddaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Tokkichummaa Rabbiitti waamne amansiifachuu haajaan keenya karaa keessa galchuu. Rabbi sawaallee khalqu barsiifachuu gargaarsa Rabbiitiin karaatti waammachuu ergaa diin Islaamaa akka hubatan gochuu. Daahii waan Rabbi isaa laaffise hojjechuu nama Rabbiif nabitti amane argachuu. Mu'mintoonni qalbii gaariidhaan simachuu obboleessa haqqee haqiiqaa godhachuu. Gumaata obbolummaa ofirraa bahachuu duraa duuba keenya Rabbi nu haa obbulchuu. Ummata Islaamaallee ni nufa qajeelchuu Rabbiin faatimaa keenya hundaa nufa tolchuu. Galaasii galgalaa haruma yaadachuu guyyaa tahabanii galgala salphachuu. Faatimaa rakkachuu yaadannee kadhachuu dubbiin bakka kanaa Rabbi nu haa obbulchuu. Nufa qajeelchuu itti gala boodaa ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Ummata haqiidhaaf ragaa bahan kanaa kan Rabbi fagalchee faqiiqa Quraanaa. Amma sadabaluuf guutamtu imaana faaruun kan Rabbiiti galata galfanna. أيها المؤمنون ما تهو في قمنا أمة من كان كمين سمنا أخلاق كميتي نفت فدنا نتفي كنيا فوكنا فكنا حياة إسلام ما كمين برسيفنا وبولي وانكنيا نجادو في قمنا. Baay'ee kamanuu deema garee gubatamna maanaadha zaahiraan harka bal'ifanna akhlaaqa islaamaatiin dhaabbannee simanna fudhannee gammanna ni'maa Rabbii guddaa Ahmad Nuuril Hudaa. Nasihaa walii goona yoo na dhageessanii yaada islaamaa hundumtee keessanii kun fedhii Rabbiiti malee dandeettii keessanii miti garuu sochii sababa keessanii. Waasini guddatti ajiriin keessanii isinis yaa jarri Rabbitti amantanii tawhiida Rabbiitiin baga wal keessanii maaluu namarraa laafa yoo tole aqiidaan ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Tokkichummaa Rabbii qofa qabannaanii Muhammad ergamaa isaanitti kennaanii hojiitu ragaadhaa kan guyyaa halkanii waajibaa fi sunnaa kan isaan barsiisanii insha Allah sirriitti barachuuf teessanii. Akkuma gaafa dur imaama tursanii asittis imaama ta'uudhaaf teessanii Rabbi isin gargaaraan ilmee baratanii ammas diinii keessatti rakkina bal'inni gufachuutu jira karaa adda addaatiin qalbiin kee asii achi si waswaafamini sitti fafakkeesse nafsi yaa shayxaanni dhaabbadhu obsaani mindaa gaarii qabdaa alaa habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Ummata Rabbitti amanan kana keessa waytana haasuusiisee garii jaraa keessa bakki jarri keessaa dhufan abboleessa waggaa dheeraa turan amantiisan keessa irra beekaa jaraati filama har'a keessa odeeffadhe haalaan itti ture keessa hunda dubbachuun ta'u dheeraadha seenaansa. Ijoo dubbii qofaan sinii tuqe keessa mana amantii jaraa guddaa tokko keessa itti gaafatamaa achi taayidaansa. Maallaqa guddaadha argata mindaansa hundaa lafa kaa'ee dhufe achi keessa Rabbii jecha dhiyeesse taayidaa mindaansa. Har'a kan itti jiru gaafannaan jiruusa naan jedha dubbee waa nama gammachiisa. Namni Rabbitti amanee hin badu jiruusa ajaa'ibni kan isaati kan Khaaliqa guddaa ala habiibika Ahmad Nuuril Hudaa. Hojuma Rabbii kanan na ajaa'ibsiise. Namoota akkamii dhufe achi dhiise garii bakka adda addaa argee haasofsiise. Tokkoffaan kan Rabbiin haqqii qabachiise ummata gaafa dur deeme kabarsiise. Walgahii qopheessee walitti waamsise jedhee yaa ummataan ani isin jallise. Jedhee boohee maraa kennatu sun salphise amma Rabbiin kiyyaa haqqii na agarsiise. Karaa diinii haqqii na qabachiise jedhee ummata duraan deeme kabarsiise. Ummata baay'ee isaa shahaadaa qabachiise. Rabbiin nama kanaa fayyinaa agarsiise. Rabbiin nama kanaa fayyinaa agarsiise. Qananii akkamii keessaa dhufe dhiise. Nama ajaa'ibsiise. Hojii Rabbii guddaa. Ala habiibikaa mannuuriin hudaa. Kana yaa obboleessaa, ergaan sinii qabu. Garuu ummata Islaamaa gammachiisuu dhabu. Fedhiin kiyya kana akkasin dhaqqabu. Namatu karaa waan dhagahuun hin qabu. Inna siif hin achi quba waliin qabu. Rabbii yaada keenya walitti nu haa qabu. Ilmaan tokko taanaan fagoo rakkoo hin qabu. Ilaalcha haasidaa Rabbii nurraa qabu. Qilleensa nu seenee inni nu haa qabu. Rabbii nurraa dhaabu waan nama hasadaa. Ala habiibikaa mannuuriin hudaa. ቃል ለምን ነው የምመልሰው? አይ እንዲሁ በቃ የስራ ኃላፊነትን ፈጽመህ መቼ ነው ሀገር የምትገባ? ላ፣ እኔ አልመለስም። ወዚፈቲ ሁና፣ የስራ ኃላፊነቴ እዚህ ነው። ወሐያቲ ሁና፣ ምኖረው እዚህ ነው። ወመውቲ ሁና፣ ምሞተው እዚህ ነው። ወቀብሪ ሁና፣ ቀብሬም እዚህ ነው። የት መንቀሳቀስ ነው? ፈተዓጀብና ይላሉ። ለዚህ ለማይረባ እምነቱ ፍሪጅና መብራት ያለበትን አገር ጥሎ መጥቶ መኪና ሲያይ እንኳ የሚፈራ ህዝብ መሃል ገብቶ፣ ከወደቀ ካልሰለጠነ ማህበረሰብ መሃል ገብቶ እምነቱን ይሰብካል። እኛስ ምን እየሰራን ነው? ሀቂቃ እጅግ ብዙ ስራ ይጠበቅብናል። በጣም invest እያደረጉ ነው። አልሐምዱሊላህ፣ እነሱ በአመት ያከፈሩትን አንድ ወንድማችን ደቀመር ያለው በአንድ ቀን ይቀማቸዋል። ግልጽ ነው እኮ፣ ለምንስ እንደፈራለን ነው። የሚሰልመው ቁጥር የሚከፍረው በጥፍ እንደሚበልጥ አውቃለሁ። ከዚህ ድካማቸው ጋር ከእኛም አለመስራት ጋር ግን እንዴትስ አንድ ሰው እንደፈራለን? አንድ ዓሊም ምን ይላሉ? ወላሂ ይላሉ፣ ሌላው እምነት ራሱን ለማፋፋት ራሱ ላይ invest የሚያደርገውን ብር ሙስሊሞች ራሳቸው ላይ ቢያደርጉ መሬት ላይ እስልምና እንጂ ሌላ አይኖርም ነበር አሉ። ገለበጡትና ደግሞ ምን አሉ? ሌላው እምነት እስልምናን ለማጥፋት invest እያደረጉ ያለውን እስልምና ሌሎችን ለማጥፋት invest ቢያደርገው አሁንም እስልምና እንጂ ሌላ ይቀርብ ነበር። السلام عليكم ورحمة Ustaaz Qamar Hussein dachii inni irra dhaabate kulli Rabbi hin bareechise. Duniyaa fi akhiratti illee saffaan itti dhayite kulliin gatii haa godhatu. Maqaa kenna maqaa nutti goote, maqaa Rabbi sitti haa godhu. Duniyaa waan ati taate argine fi taate Rabbi nu haa agarsiisu. Abba torbatti du'aayii walii goote, asiin dinne san haga qiyaamaan taatutti fiixaan tee gatii haa godhattu. Teennee ol silaalle fiixaa tee sa'a gadaa kullii keessatti ofii olitti haa laalan. Izni Rabbiitiin ofii olitti haa laalan. Izni Rabbiitiin ofii olitti fiixaa tee haa laalan. Obboleessa keenna, jaalallee keenna. Turmana umrii keetii hawwii Rabbi nu haa baasu. Rabbi siin nu mokkorin. Yaa Rabbi, nama kanan nu mokkorin. Yaa Rabbi, nama kanan nu mokkorin. Ati nama mokkortaa, Rabbii kiyya, luka nama fuuta. Ija nama jaamsita, yaa Rabbi, ija nun jaamsin.